እዛው ቆይ ሳታወሪ ቆይ። ለማንኛውም ግለጪ። ሰርፕራይዝ ላድርግሽና ሰርፕራይዝ ቀለበት ለሱ ነው። ወዴት ነው? ለዚህ ነው የጠራኸኝ? ተረጋጊና ቁሚ። ለዚህ ነው የጠራኸኝ? ቆይ ለዚሁ ነው። ልቀቀኝ። ተረጋጊ። አሁን ቤዛ አሁን ተረጋጊና ሁለታችሁን እኔ ለማስታረቅ ነው። ሰውና ሰው ማስታረቅ ደግሞ ሀጅር አለው። የተጣላ ባልና ሀረ ሰኢዶን ሂሪያ ቤዛ ሰዱጋ ፊዴቱ ቤዛ ሰልቢሳ ኢዳሼኒ ሂሪያ ቀብዲ ቱርቴ ሂሪያ ቀብዲ ሂሪያ ሺ ሰዱጋቹ ሰሼን ሶባ ሶብዴቶን ታኔ ሰሼን ኪጂባ ሶብዴቶን ታ ሪሊ ሂሪያ ሺቹ ሂሪያ ሺ ቶኮ ፊዴቱ ሂሪያ ሺ ሰኢዶት ቢልቢሌ ሰኢዶዳ ቤዛ ሲጃለቴም ዲሩጋን በቹዳፊ ገሩ አና ኢናፍሲሱፊዳ አና ፋና ዋወሎልቴፊ ana inaafsisuufi hamma kana hundumaa goote hamma manatti dhuftutti amma manatti shaanxaa gurrattee dhuftutti kan geesse ana inaafsisuuf ana faana lola qabdi kanaafu walitti nu fidii jedheen walitti nu fidii gaafa jedhuuni Sa'idoon immoo beeza bilbilee waama beezaan waan bilbilee waame ijaayuun argattu fiigaa dhuftee achi beezaa keessanii bilbilee waamichuudha. Achiin shena shur editi ijaba uffadhu kottu maana renna si gammachiisu fette maalenna guyyaa tokko mataa qullaa guyyaa tokko maaleenna si gammachiisu fidhaani waan siin taane jira iyyuu etteen ishi ammatu waan dhoskite iccitii baay'ee jira ati riyaa qabda jaalallee qabdamteenna sitti meetteen eenyutu sitti mee duukaa buutee sattis qorattee itti finfinneedhaa dhufeeraa itti jedheen finfinneedhaa naa bilbilee wal na qunnamsiisi beezaan ninki jibdi si jaallattee miti ana inaafsisuufidha ana faana lola qabdi naan jedhee iccitii kee hundumaa akkati kijibdu akkati sobdu akkati qumaaran irratti haasoftu akkati anaanii maqaana balleessuuf deemtu amma bira gaheeraa jedheen. Sayyahan isin jaalladham haa jettaa teessaa fidda maaloo deessita maalee nananana jette. Isii isa durii jettee isa darbeedha jettee waan darbe tokko iyyuu hin jiru jedheen achi booda maal godhe seetan Sa'iduu sarpiraayiziin si godha ija kee hidhadhu jedheen sarpiraayiz laargish noo ija kee hidhadhu jedheen achi ija ishii shaarbidhaan hidhattee maal sitti fakkaata sarpiraayiziin kenna maal wal faana jiraachuu mitiire waanuma akkasii ishi maali dhare bakka habaaboofa wayii waan naa kennitu qubeelaafaa wayii hin jettuun seetani qubni kee achitan jedha baarsa qubeelaa itti qaasiya achi ija ishirraa eegee kunoo qubeellaan kee dheetu hiriyaashii sana itti agarsiise fiiguu kaate arginaan araa keessatti fiigdaa jedhanii qabanii dhaabanii fuulatti isaanii si arguun barbaadu maal gochii dhuftee maaliif na hordoftee maal narraa fuutaa si dhiisee miti si biraa deeme miti ati dubartii biraa faana si nagaree hankaafeetti minaamin jettee achi booda ati garuuyyuu isa inaafsisuu miti kanati akkas godhaa turtee inni Sa'idoo malee dhuguma akkati na hin jaallanne nan beeka barii na jaallattee miti isa inaafsisuu maraatteedhe dhuguma kun maraannaa malee jaalala miti bara kun maraannaa saqara dabarsaa yoo ta'e malee jaalala miti kun dhugaa dubbachuudha nama kotota guurratee ofee balbala namatti reebu maal dirqiin akkasii na gudee duufeedha Sa'idoo butuu malee maal Sa'idoo butuu nama dubartoota naamni walitti qabdee makiinaa qopheessite Sa'idoo butuu malee maal tafe na achi hiriyaan ishii sun dhufee isa kana dhamiti hiriyaan keedheeni ani isan barbaadu jettee siin hin barbaada maaliif isan barbaadu sababan qabdu jedhanii inni nama hojii miti jetteen inni of bebbereechee of mimmiidhagsee deemuu malee nama hojii miti jettinna ani kaaffeetti dubartii faana ta'an argeette eewudha jettee ilaaltee taa'in namni faana argame eewu faana taa'e eenyudha firadha boleettiidha maali namuma waan ta'eef fiigdee baddaayyuu jedheen aniyyuu jira miti ani
haadha manaa qabaa ijoollee. Haadha manaa kan biraas qaban ture. Amma immoo kan biraa qopheeffadheen jira. Garuu siituu nan heerumattee maraattee miti enna sinaa wayya kan kee beekamaadha. Ati akkamitti akka dubartii bulfattu akkamitti akka ijoollee kee kunuunfattu sirriitti waan beekuufi si wayyanii nama hojii miti jette. Dargaggeessa harka qullaadha qamisii si gurgurchiisa. Maanan nattannaan daddaahee diddiidee galee diddiidee ishee kana dubbii jechuun si galte miti. Dargaggeessa maal Saidoo maadha seena ilaalimee bareedaa kana jedheen qeerroo kana jedheen firiizii kana ilaalii jedheen ana immoo laani malaaxaa jedheen. Meeqaan masii wayyeesiif akkamitti inni ija hidhattee natti dhufte immoo akkana lakki ati jireenya beektaa jetteen kun of babbareecha of farrazee deeme malee mana hojii miti jetteen. Agitaan qophaasa bitan sana. Qoqophaa amma bara kana keessa waan qoqophaa laxlax gootee galuu dandeessa lukkuu hojjetamtuu ishee killee 10 faan baaldiitti sii kenna. Qophaa akkas akkasii barbaada bakka namni beezaan kana barbaadde kotti nyaata riilisteetii bitachuu barbaadde dorgoggeessa arga bullaadha qabisiisi gurgurchiisa. Kana jechuudha. Zoro kana. Viidiyoo ayyuullee kaleessa moo hin gadda yeroo laalu maaliin na jiraachista moo maaliin na jiraachista jetteen mucicha jechuudha. Gurbaa sana maaliin na jiraachista moo maal qabdaa jetteen. By the way namni yeroo nama jaallatu kallattiidhaan akkasii jedhamee gaafatamu. Maal qabdaan jedhamu. Kun adeemsadha malee kan waan inni qabu bira geesse ilaaltee nama hojii yoo ta'e hojjetee nama jijjiiramarra jiru yoo ta'e akkanatti daalan kallattii maal qabda maaliin na jiraachista. Ijoolleen kun warri shamarran kunniin warreen jijjiirama keessa dhaqee zaffedhee taa'uu barbaadu malee warra hojjetee jijjiiramuu barbaadu miti. Isa tokko dhamee dafqee ijaaree bitee keessa qanii ta'anii jechuu warra barbaadanidha. No more no way hin jiru. Hinjiru bakka hinjiru milkaa'usi ofii naannoof malee hinjiru gadee dhiti 0 irraa ka'ee 1 lamachaa deemuu si basha. Na akkatti Saidoon keessanii walitti fidee anamba isin gidduudhaan an baha kunoo waliigala dubartii biratti argite eenyudha dubartiin sun maalidha dhiti jaalallee kee baay'ee si jaalata siif jedhee Finfinnee irraa dhufe ani abbaa ijoolleeti ani kana fuudhus qopheeffadheen jira jireenya koo keessa bahii sadhumaa bahii kunoo kan si fakkaatu kunoo hiriyaa kee nan hordofiinee Saidoon gidduudha deeme jara lama walitti gadhiisee jiru kana beekna baqqaanu kana beekna de maantalle maani karaatte maani Saidoo irratti likkiftii wayii lakkame immoo aduu xaraara sa'aatii 7 buna ugideetu afanii lulluqqatiin baatee michiin Saidoo xaa kana dhaane kan beezaa immoo waan biraayyuu